Gmailiin kan kee guutee jira? Si rakkisee jira? Message erguudhaaf, message fudhachuudhaaf fi si rakkisaa jira? Yoo si rakkisaa jiraate, viidiyoon tun tanteeti. Akkamitti akka isii tana fix itti gootu viidiyoo tana keessatti gabaabsinee waliin ilaalla. Hamma dhuma viidiyoo kanatti na hordofi. Garuu kan inni irratti si agarsiisaa jiru kompiitara. Yoo silkii taate, viidiyoo biraatiin silkii irratti hojjedheetan si agarsiisa. Ammas immoo maal goota? Kompiitara irratti akkamitti Gmailii kan kee storage Gmailiin kan kee Gmailiin Googleiin sii kenne storage GB 15 san fixxee message erguu fi fudhachuu kan si rakkisaa jira taate, akkamitti keessisan fix gootu waliin ilaalla. Hamma dhuma viidiyoo kanatti na faana ta'in affeerraa koota. Gmailii banta. Gmailii bantee gaafa jennu akkuma kanaadha. Primary pageiin schoolii, socialiin, maal maaliin isin categorydha. As kana fakkaata, kun Gmailidha, kun akka ati agartu. Eessarra deema? Harka gara mirgaatiin profile kan kee bira tuqaalee gamanaan sadii, gamanaan sadii, meeqa, sadii, sagalii miti, tuqaalee sagalan kana bira deemta. Eessarra dhufta? Tuqaalee sagalan kana gaafa dhufte maal jedhama seetii? Gaafa irratti cursorii achirra geessitee jette, hover gaafa gootee jette, Google App jedhama. Google App kanarratti dhuftee click goota. Gaafa click gootee, Google Appiin kun of jalaa meeqa qaba? Kun akka kanatti applicationoota baay'ee siidha of jalaa qaba. Kanaaf maal goonaa? Isii kana keessaa nuti kan barbaanna tokko Google Drive, lammaffaan maal barbaanna? Fotoodha. Google Drive kana fakkaata. Eessaa? Kunooti, Google Drive ishii tanaadha. Ishii tanarratti click goota. Maalidhaaf? Faayilii Google Drive storage meeqa akkasii kennee fi hammam hangati hir'iftee fi hammam hangati dabaltee achirratti ilaala. Lammaffaan kamidha? Fotoodha. Fotoon kunoo ishii kanaadha. Ishii kana dhuftee click goota. So Google Drive kan kee gaafa bantu kana fakkaata. Storage meeqa? Kunoo reefuun tana meeqan isin jeen ture? GB 9.915 qaba. Meeqa durarraa balleesseen ture? Dura meeqa ture? 9.18 waan ta'e qaba. Okay, 9.15 qabaa miti? Okay, as biratti haa dhaabnu. Faayiloonni jiru 9.15 meeqa keessaa, 15 keessaa kana fayyadameen jira. Meeqatu na hafa? 5.85 wayiitu na hafa jechaadha. Kanaafuu kun faayiloota kan koodha. Faayiloonni kan koo meeqadha? Kun kunniin hundi faayila koodha. Faayilli kun eessarra jira? Google Drive irra jira jechaadha. Ishee lamaadha. Kanaafuu faayiloonni kun yoo hir'ifne, yoo delete goone, maa hagas mara baay'ee hin barreessinu. Fakkeenyaaf, amma signature kana kanan balleessu eessarra dhufaa? Asirra gara harka mirgaatiin tuqu sadii kanarra dhufeen right click gaafan godhe, move to trash ka jettutu hin jirti. Move to trash kana tuqu. Move to trash kana gaafan tuqe eessa deemti? Eessa jala galti? As jala galti. Trash kana jala galti. So trash kana jala kun dhuftee achi seenti. Isii kana maalan godhaa? Amma dhufee gara asirra dhufee permanent delete, delete forever kan jiru kanarratti click godha. Saniin booda signatureiin kun eessa keessaa baddee jirti? Storage koorraa hir'attee jirti jechaadha. Lammaffaa eessan deema? Faayila akka kanattan eessa keessaa hir'isaa? As my drive kana jalaa akkanattan hir'isa. Okay, faayilli kun immoo storage baay'ee waan hin qabanneef, hammi isaa xixiqqaadha waan taateef, meeqa kun meeggadha waan taateef, hammi inni qabatu faayiliin contentii isaa meeqa? Amma mega 3.3, meeqa, sadii tuqaa wayi. Kanaafuu gara man deema? Google Drive dha. No, fotoo jalan deema. Fotoon immoo baay'ee maal qabata? Fotoo baay'ee of keessaa qaba. Fotoo qofaa miti. Viidiyoodha of jalaa qaba. Eessa? Viidiyoon immoo storage baay'ee fudhatti. Kanaafuu eessa jalan deema? Viidiyoo kan jiru kana jalan deema. Viidiyoo kana jala gaafa deemee jee, viidiyoolee baay'eetu as keessa jira. Kunoo viidiyoolee jirtu tana keessaa mee viidiyoo takka haanan balleessu. Fakkeenyaaf, viidiyoo tana haanan balleessu, viidiyoo tana haanan balleessu, yookaan tana, yookaan tana takka haanan balleessu. Meeshii tana haanan balleessu. Viidiyoon tun akka kana jirti. Eegan akka kanatti kanan banu taate, maaltu jira? As gara harka kanaatiin delete kan jettu jirti. Move to trash dha. Move to trash, move to trash nyaan. Saniin booda eessatti nuuf duuba deebi'a? Ammas ofuma duuban deebi'a jechaadha. Ofuma duuban deema, ammas backin godha. Back gaafan godhee, trashiin eessa jirti? Trashiin as jirti amma. Trashii as jirtu tana dhufee gara maalan godhaa? Empty trash kan jettu tanarratti click gaafan godhee, trashiin keenya maal ta'a? Guutumatti empty ta'a jechaadha. Kunoo duwwaa ta'ee jira. Amma eessatti deebina? Google Drive duuba haa deebinu. Meeqa ture reefna? 9.15 ture miti? Refresh goona. Refresh goonee achitti yoo ka deebi'u taate hir'atuu qaba jechaadha. Storageiin keenya kun tuqaatee wayiitiin hir'atuudha qaba. Meeqa kunoo? Meeqatti gadi bu'ee? 9.08tti gadi bu'e GB jechaadha kana kana ta'e. Kanaafuu yoo Gmailiin keessan storageiin inni Googleiin isinii kenne GB 15 kana guuttee message erguu fi fuudhuun kan isin rakkisu jiraatu taate, haala kanaan rakkoo isaa fix gochuu dandeessan. Rakkoon takka yoo kan jiraatu taate, comment jalatti dubbuu godhaatii, nuti immoo akkaataa isinii ta'utti, afaan isinii ta'uutiin fuunee hoggaadhaanne YouTubeii keenya irra isinii keenya. Yoo Viidiyoon teenya isinitti toltee fi akkaataan teekinooloojii itti fayyadaman kan birallee wantoonni isin barbaachisu kan birallee yoo kan jiraatu taate, maal akka barachuu barbaaddan yoo kan jiraatu taate, koomentii jalatti dubbinu gochuu hin dagatinaa. Like, share hin dagatinaadha. Hiriyoota keessan namoota akkasitti rakkataa jiraatan kan biraatiif share gochuu hin dagatinaadha. Nama torbeedhaa waan nu haa taasisu. Nagaan naaf tura.